obbolee haadhati sodaatanii too akkuma fiddatte akkuma rabbi sitti ajajatti micootuun oduu wanna tokko taate waqqasaan mataa keessa irraan buufamu. Kana ija baastee too sodaa tokko malee jechuudha. Ishiinoo wanna tokko sitti taate biyya maqaa koo najjeessan karaan itti galuun qabu jedhii too afaan qonqaa hin beektaa karabbi. Maal isin musliimaa mootii waaqa sodaadha too musliimaa jiratti. Musliima yee. Waaqumaan nu badhaase isaani. Waaqa sodaadha too jedhiin ito. Allaa keecha sodaadha jedhiin ito. Birrii keecha siniifan kaffaleedhe meeqa sii kaffalu sii damooza ji'a. Kumaa fi dhibba lama. Rabbii kana damooza ji'a afurii dhabdee intala tana garaa biyya kana. Rabbi siniifan kennaa deemu. Dhaqqe. Na diidani ku kaashii barbaadna. Kaashii sana immoo poolisii bira nageecha ta'e mucayyoo hundi biratti qabdi yoo kan dhufte reeffi ji'a guutti. Fuudhaa kitti nagataatte. Namticha annan asii oduuni viidiyoo asirratti hojjettee amma maal jettee ookamma haadha. Ookani niitii teessan bira ga'e taa'a. Naatti taa'e roomeedha. Akkanatti taa'e ookana yehoonee nagari. Beenteen tokko kidaariin qabu dheechu. Keechan haa inaan jedhe. Beenteedha niitiin qabu dhe mucayyoo takkarraa akkuma dhibba tokkorraa nyaate. Galata oomishina yaamanii fi dhiifama guddaa. Warri niitiin nutti heerumee minaamine ta'u. Foto keechan gadi baasee isin irratti hojjette kiristoos. Naala deemtee waan hin taane hin barreessina. Dhirsa dhabe oomas hin jedhe. Goowwa. Ejjetatti nafu du'a filattamoo ijoollee ammaa heerumte dandeenye du'a filadhaa kara kiyya. Lubbuun to'aa baatu. Maal akka godhi si hoo barbaaddan qullaa nama kaastu hoo barbaaddan haablee of jala gootanii raftanii hoo wanna tokko balleessi nama qaltu hoo barbaaddan beelzila namarratti facaastanii ani marra kadhin dhiiraammaa heerumaa ara rabbi hinduu molokseen ta'a malee ani dhiiraammaan heerumuudha baadhe. Meesiyyee kamaltee. Bilookii fi muutii yoo barbaaddan malee naala deemtee waan likiskisan barreesse. Bataskaanatti galeen molokisee tajaajila irraa kafana minaamina miicca. Hagan dhiiraa ammaa heerumachuu. Chit! Mini saraa. Hablee hammatee rafa waan wanta kumalee shuks irraa godhamu. Laakiinuu hammatee profaayilii irra godhattee jirta maal barbaadda kan bira. Lammataa sii hammisii kan caccabdu. Kan bira 2000 gooftaa koo eebbisee naa kenne naa jira. Kanuma durii kanuma ganamaa sana wayya habibti. Birrii barbaada ho'atiin ishii sittame heerumetteen sobeen si jaalatee si wajjin rafee qaama ijoollee waraabe birrii 1100 dhaageen ookan qaama kee kana galakkisedha. Ookan hooshin raftu qassadee footoo kaasa. Cabunni kana dhirsatee wajjin jecha yoo inni isin kaasu maal akka godhuuf kaasa sitan. Ammaan heerumuun dhagdaa fi biyya galii gootu miijasi wajjoodha. Leellisaa moo leelliseedha. Leellisaa zimmee dhuunfaa hin dubbatiin. Eessumtuu maraate malee ijoollee meequmaa asofnaa akka kaafuma molokisee irra dhalchee nutti gadi baate ishiinis inuma sheexanni ta'e Itoophiyaa keessa molokisee dukkamitti deebi'u. Dhugumeedha leellisaa. Dhugumee itti beelma koo molokiseenis daa'ima baattan nutti gadi fiigde bataskaan keessa bataskaan gugurii qabu. Seexana gaafa qabutti Itoophiyaa keessa bara inuma baxabaxabu. Tigdati tsalooti godhamu musliimni tsalooti. Beentanis halleeluu achaa olti 1100 godhamu mijayyoon 1900 nyaataa achaa jirti. Keechan guruubbii hiitanii imoo hiitanii budiin keechan takka lamanna bira rakkoo miilana baguma foolanu na guddate mistara keecha takka lamaa sin nage. 1100 fudhate la halleeluu achaa olee jechuudha. Maal egaa? Qilleeti. Isarratti Gabreeli Tigist maal akkana godhatanii niitii qabalaa sinittan ima warra suufii sanbeessanitti suufii akkatti godhatasa. Halleluyaa jechaa ole 1100 irraa godhe amma daa'ima lama wajjin tidaarii isaa baxabbatee baxabbanne reef footoon isaa miidiyaa irra fiigaa jira dhaqa laala. Siniif fida naa lattaaf inaan jette si lattaa si laa lattaaf hin jedhee nan abaara intalatti. Maaloo masii sagalee naa ta'e inaan jette. Beenteen dafqa namaan barbaadu beenteen garaa qulqulluudhaan dirqam godhan nyaata ilaal iimoodha. Yaa warra iimo ijoollee ortodoksii obbo musliimni tun gizee takka kanaan jala musliimni tun beekullaa deemuu balleessite malee uffannaa uffatteeti dubartoonni isaanii hoo barbaaddeen ulfoofti hoo barbaadde
كلها نتصبات مالي قوة بزيدة غروبي داني برينيا تا مسلم دون تانتانا ننجل ولا أرثوذكسي ولا بنتي غروبي إيمو داني داني بري والرانيا كيستا هني بيك إسي على ستاي براد دي أرقيا كان ننجل ماني نمان نكي ماني إبلون نكي ماني إبلون دكتي أكام براني ننجل مال كان إسي رنجل تبات أما تكو داقوني تكو نرقني فيسبوك رلالا أسرت داقوني دا تيك توك رات مال جدا handu rumma kabde fila tanjere to ko argitari be to mucha wayi kala ma mucha sama ka satin le nambe asara te garu da ko ni dere na tala na san sedu karabira tin mo to pia kete tin ka bate chu duwarti du rumma kabdu ma nin kamne jala to lin jere ni bo kara da ko ni den jera gai kana wajin cha cha fa me de ma nurra ko to ka ke to tali birriti ya takambaso wala da ko ni wala jinni wala mini wala qesim be ko de ma ربو فيت كنن يجول لي مقابل لي تشين نمت تشام تداري بتطبطلا ودون قواتي ما نكو تجال اما غفرو بين تندرينا ما دفق انا ما نجال تدان بين تك سيما سيا بين تد بيشين كبت ودت رغا دبت سيا تو في جت مي تقول انا نمت تش صوره سنه ترجع سغت اي بقى جاي اوكي بونتو غلطو مالتي بين تسامي يلوبو برينيا تم سينجل لي ما نعرف سجته فكدر قالته مزكة ما بين مرين نعرف سجيران نما نعرف سنجني أنتي كريا بنتي نما كان جالد دلوكو كريا أن سمو أما التجارة ركنا رن إلما بنتي تشي أنا ما كسيتي متشي كوشة ما سي بنتو كنا ما لبيا جنا ما نكاي كما دي كت كنياتي ما هو تتستا Koi sani agalu, anitani ma, ani amantin naman kodo jol. Mujai sa daju edam kuna ma amanta benda ti Gabrieli. Amantan naman kodo. Hada to mana ke chana basa ed. Ijolenta katakam, mucha kana gadaju kana kankarkara, ijole muslima, ijole ortodoksi tane tu mucha kana grupi. Hati sa mal tate. Meo du na zeni wa rubatu ragaidi dubatu, hati sa mal tate. Koi boda siti ma, ake siti sininjed. Amma, sagate. Arga ke jechui shillimata argenni biyalama mal fi derfte masiedani worri ko nagafa tasagate arga ke acabdu tulati kana fi defisini de fenjera fantatte kabe kana dubinkeje imma ki yamoti malif sambotu nambektu nambeks ko sammu dabiti de ani rabbi kana du muslimis rakkate hakana no lukapa abba fe hu nangarga amma namtichi to ko bente da haleluya je chaole duri kuma dipa to na maranya to nje dupi ka ba ko sagate ti sanittu han ka keti kana nya tam de mit to fa fi mina gabbani gissa galena ta tena lan nu fi ntaw be ko nagalchi ntala ntalanje din opolete ntalanje dina irtis gizeni ti te fute ntalanje din badala nu gratti yo le fa gratti ko safu wa baida ntala chu wa badala nu gratti echa jirta dubai aske pini masi ne ay amar ko tanas barbo bagan tiktok i banate aske pinya do to ko harra ba se tani jo ishi wadi shallo lan jet dab dab nan jet de mi jeu ganda arab se le kristos ori masi o akka mo tan ora sel sister mantai masi terume be mucha uga atikali namati oh njanda juda juje tefal rasi budu de kun hatisa abajin odumol fudanu abban ratifude hinde imte hati ratifunani gargar bani ijolle torba qabdi qamisi namni wango tu dabde qamisi namni kenne gurgurte ijolle fiti waagooti fi jechuudha kazaa an guddattes guddatte eebas isa bontu momentin dubbisin dubbadhu abbaan fi waan fi abarreessu media siddaami warri kee kabajee nama kabaju bayna alaasi bilooki sin godhu garuu kootu deebiito similikkee fadden jirasi eegiga masi komentin dubbistu duraani maal taate ala komentii dubbistaa maaliif uummata rukutamaa kana wajjin maqaa rukkubsataata
inna haati manan qabdu be ta sittani mani yushara wotaratani ala bulani kana nan achirati mo angargara to reje chode jolle be ta nazala de mani wanta ne barresan am haati kuni lafa gatari ke sain qabani katama ke sammo in qabani shara wotaratani jirata wanta nan jolle ke ni jolle tawaido ti jechuudha birrii walitti buusnee fi qorqoorroo binnee fi ammoo garuu muka hanqate jechuudha. Asumaan garuu ijoolleen beenxeetis ta'u ortodoksiinis ta'u haati warri haadha keessan jaalatan jechuudha. Haati isaa jechuun haadha keenya waan ta'eenna ilmoo namaa ta'anii immoo fuundurri ganna waan ta'eenna sharaa waxaratanii hoggaa bulan dhugaa warra haadha jaalatan isinitti dhagahama. Keessafuu ijoolleen beenxee warra zala deemtanii akka nataatan kun mucaan kun amma amantaadhaan nu yaadda. Garuu onkona godhaafee jiru. Masiifi nuyi ijoollee tawaayidooti. Ijoolleen beenxeen achi keessaa nama tokko hin jiru. Garee qabna wasaa birraa namni tokko hin jiru. Ijoollee musliimatiif ijoollee ortodoksii bichaadha jechuudha. Hin gargaaraa jiru mucaa kan kunuun mucaan jalarree jira. Namni itti gargaaruu barbaadan iyyuu masiidhaan gachinaan jira.